Harri adoolessa 23 bara 2024 akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduu dursuun hangafoota oduu isinitti himna. Festivaalli Federeeshinii Ispoortii Oromoo Ameerikaa Kaabaatti waggaa waggaan gaggeeffamu os faanaan marsaa 27ffaan kaleessaa eegale. Taphni Olompikii 33ffaan jimaata darbe Faransaayi magaalaa Paarisitti kan eegale yoo ta'u, Itoophiyaan atileetota 39 gosa dorgommii garaagaraatiin hirmaattee jirti. Waldaan kuraa galaan yaa'ii hundeeffama isaa waggaa 6ffaa Ameerikaa magaalaa Saayitilitti adeemsisuu isaa gaafatamaan qunnamtii waldaa kuraa galaan idila addunyaa obbo Diriirsaa Ilemoo Immanitti himan. Imaltoonni konkolaataan bakka tokkoo bakka biraatti yeroo imalan daandii irratti rakkoowwan adda addaaf saaxilamaa jiraachuu himatu. Tole kaa daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo kunneen hangafoota oduuti. Guutuun oduu kanneenii fi kanneen biroo akka ittaanutti isiniif dhiyaatu tortiin keessan hangadumaa wayimmanni faana haa ta'u. Harri adoolessa 28 bara 2024 akkam jirtu hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu galgala kanaaf qabannee isinitti himna. Oduu kan isinitti himan wabiixilaawun. Feestivaalli Federeeshinii Ispoortii Oromoo Ameerikaa Kaabaatti waggaa waggaan gaggeeffamu os faanaan marsaa 27ffaan kaleessa eegale. Os faanaan bara 1996 kan eegale feestivaala ispoortii cinatti hariiroo hawaasaa cimsuu, aadaa beeksisuu, ijaaruu keessatti shoora olaanaa taphateera jedhame guutuu gabaasa kana akka ta'anutti isinitti himna. Sirna baninsa isaa kan marsaa 27ffaa kana irratti hawaasa Oromoo biyyoota adda addaa irraa achitti argamaniif haasaan baga nagaan dhuftanii taasifamee jira. Dura ta'an Osifaanaa obbo Kamaal Qaabatoo fi dura teessuu waldaa hawaasa Oromoo Minisootaa aadde Leeyilaa Abbaawaarii haasaa baga nagaan dhuftanii taasisuun sirnicha saaqaniiru. Feestivaalli ispoortii kun adoolessa 27 eegalee hanga hagayya 3 bara 2024 kan itti fufu ta'uun ibsameera. Bara 1990 keessa yaadni Oromoota biyya Kanaadaa magaalaa Torontoo jiraataniin bifa salphaan ka'uun 1996 immoo yeroo duraaf gaggeeffame kun sadarkaa har'a irra jiru kana irra ga'uu isaatti gammachuu qaban ibsaniiru. Bara jalqabaa gaggeeffamu gareewwan kubbaa miilaa taphatan 6 kan eegalee amma gareewwan gara 34 hirmaachisuutti kan jiru feestivaalli ispoortii Osifaanaan bu'aa ba'ii fi kutannoon hojjechuun booda bocamma qabate kan irra ga'ee jedhan. Boordiin dhaabbatichaa cichoominaan irratti hojjechuun bara baraan hirmaachisummaa fi hawwattummaa isaa dabalaniiru jedhan obbo Kamaal Qaabatoo. Baroota darban naannoo qarqara magaalaatti gaggeeffamaa kan ture fedhii fi yaada uummataa hordofuun bara kana magaalaa keessatti akka gaggeeffamu taasisuu dandeenyeerraa jedhan. Feestivaalichi uummata Oromoo biyyoota addunyaa garaagaraa keessa jiraatan walitti fiduun hariiroo isaanii cimsuu irratti hojjeteeras jedhame. Dabalataan konsertiiwwan muuziqaa fi mariin hawaasaa sirna kana irratti ni gaggeeffamu. Konsertii marii hawaasaa fi sagantaa ispoortii kana irratti argamuuf ispoortessitoonni, keessummoonni fi artistoonni biyyoota addunyaa adda addaarraa Minisootaa seenaniiru. Osifaanaan waltajjii guddicha Oromoo ijaarsa uummataa irratti xiyyeeffachuun uummanni Oromoo biyyoota addunyaa kana irra jiraatu irratti wal ga'uun seenaa gaarii waltajjii uumedha jedhama. Oduu wal fakkaatuun feestivaala Federeeshinii Ispoortii Oromoo Ameerikaa Kaabaa marsaa 27ffaa kaleessa banameen guyyaa kaleessa taphoonni 4 taphatamaniiru. Gareen Finfinnee FC fi TTL Stars, Oromoo United fi Urjii Columbus, Dirree Dhawaaf FC fi Oromoo Norway, Oromiyaa 11 Stars fi ATL Qeerroon waliin taphataniiru. Tapha kanaanis Finfinnee FC, Oromoo United, Dirree Dhawaa FC, Oromiyaa 11 Stars garee faallaa waliin taphatan injifatanii jiru. Taphni Olompikii 33ffaa jimaata darbe Faransaayi magaalaa Paarisitti kan eegale yoo ta'u, Itoophiyaan atileetota 39 gosa dorgommii garaagaraatiin hirmaattee jirti. Atileetonni biyyoota 203 irraa walitti dhufan 10,500 gosoota ispoortii 32 ni hirmaatu. Taphni Olompikii yeroo gahu maqaan adda durummaan ka'u kan Abbabaa Biqilaati. Seenaan Abbabaa Biqilaa Olompikii irratti hojjete maali? Akkamiin yaadatama?
Sras sabab gabasa madden garagara wabe fachun wankinde sekaba. Ababa Biklan Hagaya Torba Barakura Sagal Sodomila Maguya Maratoni Olympicim Los Angeles Geke Famitida Latem. Barakura Sagal Jata Mamagala Rom Kesatitrem, Ilmekonambula Mila Kulla Figia Dunya Jaip Sisem, Africa Sena Kudda Kangalmesem. Alcansana Magalan Talianina Motatili to Tamara Tony Olympiki Ratidor Gumanta Wachov. Dander Ratti Bahanin Guttameti Jram. Lolton Italiani Ero Atleti in Ethiopia Ababa Bikila Figicet Omuro Figom Tomburaka Batani Ifaib Softrem. Komtadi Mafi Rakesa Ufata Gurraccia Kanufati Ababan Ero Deraf Atleti Morocco Dorgo Micharrati Gamam Radi Bin Abdul Salam Walin Ketuma Figa Trem. Ero Tomuramov Tikoafu Dorgo Maisa Jalam Liku Kanegalia. Yo ya da watota Kenya. Irren Oromia Media Network isin ta'u keessan yoomille qalbiidha isin badun qabu ammalle media keessan kana ituuf siisuuf wabiin isin umata'u ni hubattu jennee amanna OMN maallaqaan tumsuuf filannoo harka keessan jiru keessaa tokko isin yaadachiisuu feena karaa PayPal OMN maallaqaan tumsuun filannoo keessan isa salphaadha kutaa addunyaa kamiyyuu kan jiraattan kana gochuu dandeessu yeroo daqiiqaa lama hin caalle keessatti karaa PayPal OMN niif maallaqa erguu dandeessu adeemsan isinitti mu kana hordofa jalqaba feesbuukii OMN dhaqaatii hidha yookiin linkii PayPal jettu tuqaasa Donate Oromia Media Network kan jedhu gaditti hamma maallaqa arjoomuu feetanii galcha ittaan saatii make this on monthly basis sanduqa jedhu tuqaasa ammammoo imeelii fi paaswordii akkaawuntii peepaalii keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha yoo peepaal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan donate with credit card bakka jettu tuqaasa biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalatee odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa lamaan cuqaasa dhumarra agri and donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa amma oromiyaa miidiyaa neetworkiif arjoomtanii jirtu ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadha. Waldaan kuraa galaan yaa'ii hundeeffama isaa waggaa jaaffaa Ameerikaa magaalaa Siyaatilitti adeemsisuu isaa gaafataman quunnamtii waldaa kuraa galaan idil-addunyaa obbo Diriirsaa Ilemoo OMN itti himan. Akeekni kora keenyaa kan kuraa galaan kan Siyaatil Waashintan USA Ameerikaatti ta'e guyyaa irraa tokkoffaa waldaan kuraa galaan ganna jaaffaa isaa. Hundeeffama ganna jaarsaa isaa asitti kabajachuudhaaf kan wal geenye. Inni lammaffaa ammoo miseensota kuraa galaan wajjin wal arginee hojii keenya kan dabree fi karoora keenya kan fuulduraa irratti marii bal'aa gaggeessuudhaaf eegdii walitti dhufaati keenya. Waldaan kuraa galaan kaayyoo rakkoo tajaajila hawaasummaa kanneen akka barnoota fayyaa dhimmoota seenaa fi rakkoo namoomaa uummata oromoo irratti hojjechuuf waggaa jaha dura hundaa'ee kan jedhan obbo Diriirsaa Ilemoo bara kana kora hundeeffama isaa waggaa jahaffaa sanbata kaleessaa adoolessaa 27 bara 2024 adeemsisee jedhan. Dhaabbanni keenya dhaabbata tola ooltummaati yookaan miti mootummaadha. Nuti kan irratti hojjennu waan hawaasa keenya keessa jiru rakkoo hawaasa keenya keessa jiru gargaaruu tinnisuu bira dhaabbachuu waan akka fayyaafaa waan akka barnootaa bakkoota seenaa irratti hojjechuu aadaa waan kana fafakkaatan bakka gartee uummanni keenya miidhama qaban bakka beelti jirtu naannoo akkas akkasirratti bakka uummanni keenya rakkoo hawaasummaa adda addaa qaban irratti dirmannee waan dandeenyu uummata keenya bira dhaabbachuudha. Waldaan kuraa galaan dhaabbata miti mootummaa kan rakkoo hawaasaa keessa jiru kanneen akka rakkoo barnootaa fayyaa fi hambaalee seenaa beeksisuu rakkoo beelaa qolachuu fi kanneen biroo irratti hojjetaa jedhan. Barbaachisummaan uummata oromoo keessatti dhaabbanni kanaa maaliif uummata oromoo keessa akka barbaachisaa wanni jiru gaafiin qabu because uummata keenyaatu rakkoo hedduu qaba. Uummanni keenyaa rakkoo fayyaa bakka hedduutti qaba. Rakkoo barumsaa qaba. Rakkoo bakkoota seenaa adda addaa kan seenaan oromoo bakka itti agartee seenaan oromoo itti jallatee haatu jira. Bakkoota seenaa adda addaa deebisanii misoomsuufaa
wana kasakasi itu jira kana biraan ammo ummanna keenya amma rakko beela hongeetu ummata keenya tirufa kana fille dirmachuun dirqama agarte ummanna keenya ro beelahe rakko lola faadan yoro rakko dadda xeero seene ummata keenya dirmachuun dirqama lamuma dirqama seena wante heefi rakko ummanna oromoo qabu furuu fi akkasumas waamicha akka sabaatti taasifamu kamiifu waldaan kuraagalaan kan birmatu ta'uu himanii jiru. Dhaabbileen siivilii ummata oromootiif baay'ee barbaachisaa ta'uu kan eeru gaafatamaan quunnamtii hawaasaa idil-addunyaa waldaa kuraagalaan kun ummanni oromoo ummata bal'aa rakkoo bal'aa qabudha jechuun barbaachisummaa dhaabbilee siivilii ibsan. Ijoollee maatiin isaanii sababa qabsoo fi dhimmoota garaagaraatiin dhaban daandii irraa kaasuun kunuunsuunis kaayyoo waldaa kuraagalaan ta'uu himanii jiru. Kora waldichaa kaleessa adeemsiseen kana irratti milkaa'ina qorichaaf hawaasa oromoo magaalaa Siyaatil galateeffatanii jiru. Imaltoonni konkolaataan bakka tokko bakka biraatti yeroo imalan daandii irratti rakkoowwan adda addaaf saaxilamuu jedhame. Daandiin naqamtee gara aanota akka giddaayyaanaa kiiramuu eebantu haroo limmuu fi limmuu geessan irratti rakkoon kun jiraachuu imaltoonni himu. Deessuu fi dhukkubsattoonni mana yaalaa deeman caalaatti rakkoon malleef saaxilamuu jedhanii guutuu gabaasa kanaa akka taanutti isinitti himna. Sodaa rakkoo nageenyaa caccabuu daandii kaffaltii humnaa olii fi bifa sakattaan humnoonni mootummaa daandii irratti sarbamiinsa mirgaa raawwatu jedhu magaalaan garguutee gara kallattii giddaa geessurra raayyaan ittisa biyyaa jiran bifa sakattaan konkolaataa erga dhaabanii nama isaan ittiin tolle gadi buusanii hanga rifeensa mataarraa aduutti ga'uu jedhu imaltoonni. Kun immoo sarbamiinsa mirgaa imaltoota irraan irra deddeebiin ga'u ta'uu himu. Aanaa haroo limmuu limmuu fi giddaa gidduutti konkolaataan uummataa nama 24 hanga 30 baatu humna isaa ol hanga nama 80tti fe'ataa jedhu. Dhukkubsataa yookaan deessuun riffeeriin aanaa haroo limmuurraa gara hospitaala giddaa deeman yeroo fedhanitti konkolaataa yookaan ambulaansii waan hin arganneef bajaajiif hanga qarshii 3,000 kaffaluu jedhame. Bakka tokko kaanii bakka biraa ga'uuf kaffaltiiwwan humnaa olii bakka adda addaatti kaffalanii akka deeman himu imaltoota OMN irraa odeeffate. Naqamtee kaanii aanaa haroo limmuu ga'uuf duraan gatiin geejjibaa qarshii 200 gadi kan ture amma gara hanga 500 kaffaluu jedhame. Imaltoonni namni tokko tikkeettii kutachuuf qarshii 300 kaffalaa kan jedhan erga tikkeettii kutatee booda seensa balbala konkolaataa irratti qarshii 200 sababuma malee humnaan imaltoota irraa fuudhuu jedhame. Amma hanga tokko fooyyee qabaatullee duraan daandii sana irratti rakkoon nageenyaa ulfaataa waan tureef imaltoonni karaa sodaa nageenyaan guutamanii deemuu jedhameera. Konkolaachistoonnis yeroo magaalaa tokko ba'an tiraafikootaaf kaffaltiin kaffalan humna isaaniin ol ta'uu himu. Maddeen odeeffannoo OMN akka fakkeenyaatti kan nuuf kaasan keessaa tiraafikoonni magaalaa naqamtee naannoo Goorgisii jiran konkolaataa ba'uuf jiru tokkorraa hanga qarshii 2,000 fudhatu jedhan. Kun immoo imaltoota irratti gatii geejjibaa akka dabalaniif isaan dirqisiisuu himu. Akkasumas daandiin caccabee suphaa dhabee konkolaataa deemsaa rakkisuun rakkoo daandii irratti imaltoota mudatu keessaati. Sodaan nageenyaa seera dhabdummaa fi sarbaminsi mirgaa imaltoota irratti raawwatu ulfaataa ta'uu maddeen odeeffannoo OMN dhaamanii jiru. Hawaasni Oromoo waggaa 7 dura naannoo Somaalee irraa buqqaanii magaalaa Shaashamannee kutaa magaalaa Bishaan Gurraachaa aanaa Habas zoonii 3ffaa qubsiifaman manni keessa jiraatan gargaarsa Oromoo keessaa falaatiin ijaarameef bulchiinsi Shaashamannee kutaa magaalaa Bishaan Gurraachaa manni kan mootummaatii keessaa ba'a yookaan kiraa kaffalaa jedhaa jira jedhan. Mana lammiin teenyaa alaaf keessaa nuuf birmatee ijaarirti nu galchee kan mootummaati jechuun sirrii miti jedhu Yaasin Hasan gabaasa isaa akka taanutti qindeessee jira. Magaalaa Shaashamannee kutaa magaalaa Bishaan Gurraachaa aanaa Habas ganda gadaa tokkummaa buqqaatonni Somaalee irraa waggaa 7 dura qubsiifaman mootummaan amma kiraa kafaluu qabdu yookiin keessaa bahuu qabdu jechuun akka labse ragaan OMN dhaqqabee ni mul'isa. Haa ta'u malee buqqaatonni magaalaa 11 keessa qubatan koree ijaaranii hanga Oromiyaa deemuun mormatanii manni keessan jechuun Oromiyaa irraa waraqaa ragaa nuuf kennanii jedha namni OMN bilbilaan dubbise. Qajeelfamaa jireetti gabaasee manneen ganda jala oolee manni bifa seeraatiin akka itti galanii kan jettu xalayaan tasbayii barreessitee turte
Niamma qaamni akkana jedhu aanaa irraa himoo godina irraa himoo Oromiyaa irraa jalqaba Oromiyaarraa baatee jormii goonee asirraa kaanee koree hundeessinee magaalota gurbakkan irra qubanii koreen hundooytee ilaa Oromiyaa deemnee manni keessan akka ta'e keessanii hundanii deebisaa nuuqannanii xaliyaadhaan nuuqannanii achirraa gadhufne. Labsii mootummaan naannoo Oromiyaa nurraa kaase bulchiinsi magaalaa Shaashamannee kutaa magaalaa Bishaan Gurraacha uummata goyyoomsuun akka nama kaartaa fi pilaanii isaaniif kennutti uummata mallatteessisiisuu fi yaalii taasisaa ture jedhaniiru. Labsii biraan taasisan mootummaan naannoo Oromiyaa erga nurraa kaase booda bulchiinsi magaalaa Shaashamannee kutaa magaalaa Bishaan Gurraacha beengadda nama goyyoomsee hawaasa san sobee sobaan xaliyaa baasee maxxanse kaartaa pilaanii isinii kana hinatan jettuun. Xaliyaa baasee maxxansee xaliyaa kana guyyaa beeksisni gumbee kaasee guyyaa 15 barraa'ee guyyaa haga guyyaa 20tti qaamaan achitti argamtee lakkoofsa mana keetiitii fi ragaa mootummaan ragaa duraan achirraa aanaa kaambii irra qubatanii irraa fiddanii dhuftanii waliin dhuftanii akka galmooftanii jiran jechuu xaliyaan beeksisni ta'e. Hawaasni mana keenya eenyuun irraa kireeffanna eenyutu nuuf kireessa jechuun hiriira itti bahanii akka jiran jiraataan waayimmanni fi yaada kenneen addeessee jira. Mana keenya kan Oromoon biyya keessaa fi alaa nu cinaa dhaabbatee nuuf ijaare waggaa torba guutuu keessa jiraataa turre walii galtee kireeffataa fi kireessaa jedhanii mata mallatteessiisaa turan haqa maleessa jedhaniiru. Namni amma fakkeenyaaf wanni sammuu namaa keessa jiru kaartaa pilaanii ni fudhannaa kan jettuutu sammuu namaa keessa jira. Fuudhee osoo barreeffama san walii galteedhaa kana dhimuma nam tokko hin agarsiisin mootummaan baasee fidee osoo jee uummanni tokko arkin goyyoomsee. Uummata barreeffama dubbisuu dhoofee mallatteessise hawaasa guutuu baatee waliigaltee kireeffataa fi kireessaa geetii qaamarraa kireeffannu hin beeknu manuma keenya jechuun manuma keenya kan dabarsee Oromoon nuuf kenne qaamarraa kireeffannu osoo hin beekin waliigaltee kireessaa fi kireeffataa jee xaliyaan baatee. Dhimma kana irratti sagalee uummata Oromoo bal'aa barbaadna jechuun buqqaatonni dhaamatanii jiru. Buqqaatonni kun ofiif haala jireenya hamaa keessa osoo jirru dhimma mana keessaa bahaatiin nutti dhufuun kun hedduu nu rifachiisee jira jedhan. Nuti garuu qabeenya keenya irraa buqqaafamnee asitti nyaataa fi dhugaatii iyyuu dhabnee jireenya gadadoo keessa jiraataa jirra jedhanii jiru. Dhaabbileen mirga namoomaatiif falmanii fi hawaasni keenya bal'aan alaa fi keessaa nu cinaa dhaabbadhaa jechuun lammiileen naannoo Sumaaleetii buqqaafamanii magaalaa Shaashamannee kutaa magaalaa Bishaan Gurraacha aanaa hambas ganda gadaa tokkummaa qubsiifaman gaafataa jiru. Yaada pirezidaantiin Tarkii Rasiib Tayyib Erdogaan humni galaanaa biyyattii gara Somaaliyaa akka bobba'uuf dhiyeessan paarlaamaan biyyattii raggaasiseera. Miidiyaan mootummaa biyyattii Anadolu jedhamu humni waraanaa Tarkii hojii farra shororkeessummaa fi hojiiwwan nageenyaa deeggaruuf akkasumas sodaawwan jiran biroo qolachuuf waggoota lamaaf gara Somaaliyaa ni bobba'a jechuun gabaase. Paarlaamaan Tarkii humni waraanaa biyyattii gara Somaaliyaa akka bobba'an haa eeyyamuyyuu malee loltoonni hagam yoom garas akka bobbaafaman hin ibsamne. Humni galaanarraa Tarkii gara Somaaliyaa kan imalu biyyoonni lameen ji'oota muraasa duraa waliigaltee waraanaa waliif mallatteessu hordofeeti. Ankaaraa fi Moqaadishoon guraan dhala 9/2024 waliigaltee humna ittisaa fi dinagdee waliif mallatteessanii turan. Qabiyyeen waliigaltee kanaa guutummaatti ibsamuu baatus keessattuu gama humna ittisaan Tarkiin humna galaanarraa Somaaliyaa cimsuu fi handaara galaanaa biyyattii eeguu irratti bira dhaabbachuuf waliigalteetti. Dabalataan Tarkiin humna galaanaa Somaaliyaa leenjisuu fi hidhachiisuuf waliigalteetti. Yeroo waliigalteen kun mallattaa'etti ministeerri muummee Somaaliyaa Hamza Abdii Baarree waliigalteen Tarkii waliin irra ga'ame sodaa shororkeessummaa kamiyyuu akkasumas gochoota seeraan alaa galaana irratti mudatan dabalatee doorsisa qaamolee alaan taasifamu kamuu qolachuuf kan fayyadu jedhanii turan. Waliigalteen kun mallatteeffamee guyyoota muraasa booda akka lakkoofsa Itoophiyaa guraanna 13/2016 paarlaamaan Somaaliyaa waliigalticha raggaasisee jira. Kana hordofuunis dooniin humna waraana Tarkii buufata Moqaadishoo qaqqabuun ishee ni yaadatama. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduun galgala kanaaf qabanne kanneen turanii qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hafan itti fufuu qophiilee keenya hafan waliin turtii gaarii qabaadha.